Akkam bultan kabajamtoota daawwattoota keenya televezyiinii Itoophiyaa irraa oduu yeroo kanaaf qabanneen isinitti himaa oduu waliin Anabaabummaa Mootii turtiin keessan nu waliin haa ta'u. Ministeerri dhimma alaa Ameerikaa Antonio Blinken Ameerikaan filannoo biyyaalessaa fi adeemsa jijjiirama Itoophiyaa ni deeggarti jedhaniiru. Muummeen ministeeraa Abiy Ahmed fi ministeerri dhimma alaa Ameerikaa Antonio Blinken hariiroo Itoophiyaa fi Ameerikaan bilbilaan mari'ataniiru. Ministeerichi marii isaaniitiin rakkoo naannoo Tigraay jiruu fi sodaa qaban ibsuun yeroo itti aanutti lubbuun akka hin bannee fi deeggarsi namoomaa amansiisaa fi walirraa hin cinne taasifamuu akka qabus kaasaniiru. Biyyi isaaniis adeemsa jijjiirama Itoophiyaa fi filannoo gaggeeffamuu ni deeggartis jedhaniiru. Ministeerri muummee Abiy Ahmed Ameerikaan jijjiirama hunda galeessa Itoophiyaaf gaggeeffamaa jiru deeggaruu fi kaka'umsa qabduufis galateeffataniiru. Dr. Abiy Itoophiyaan dimokiraasiin itti babal'ate badhaatee fi nageenya qabdu ijaaruuf tattaaffii taasifamuu fi cimsuuf hariiroon Itoophiyaa fi Ameerikaa sadarkaa fooyya'aa irra akka ga'u fuula tiwiitarii isaaniitiin ibsaniiru. Afayyaa'inni mana maree bakka bu'oota uummataa obbo Taaggasaa Caafoo Itoophiyaatti ambaasaadara Chaayinaa Zhao Yuan waliin mari'ataniiru. Marii isaaniitiinis hariiroo cimaa biyyoota lamaan gidduu jiruu fi dhimmoota dinagdee kaasaniiru. Ambaasaadar Zhao Yuan Itoophiyaa fi Chaayinaa waggoota 50 hariiroo cimaa qabaachuu ibsanii jiru. Obbo Taaggasaan gama isaaniitiin Itoophiyaa fi Chaayinaa hariiroo baroota dheeraa lakkoofsisee qabaachuu isaanii ibsuun gama dinagdeen Itoophiyaan Chaayinaa irraa muuxannoo guddaa akka argattis ibsanii jiru. Duula olaantummaa seeraa kabachiisuu naannoo Tigraayitti fudhatame kaasuun dhimmicha dhimma keessoo ta'uus ibsaniiru. Yeroo itti aanuufis mootummaan Chaayinaa Itoophiyaan guddina dinagdee keessatti shoora akka qabaattu himaniiru. Ambaasaadarichi Itoophiyaan sochii hunda galeessa taasiftuuf Chaayinaan deeggarsanii taasiftis jedhanii jiru. Yaa'inni hooggantoota biyyoota gamtaa Afrikaa bara kana guyyaa har'aa fi dilbata boruu karaa viidiyoo konferensiin akka gaggeeffamu ta'uu dhaabbanni Itoophiyaa ambaasaadar Tasfaayee Yilmaa himaniiru. Yaa'ii kanaan dhimmoota murtee hooggantoota barbaadan qofatu ajandaa marii kanaa ta'as jedhameera. Filannoo hooggantoota olaanoo Komishinii Gamtaa Afrikaas guyyaa boruu kan gaggeeffamudhaas jedhameera. Waggoota arfan darbanitti gamtichi hoogganaa kan ture Muusaa Faakii ammas filannoo kanaaf qofaa isaanii dorgomaa jirus jedhameera. Dura ta'an itti aanaa gamtichaa fi komishineerri 6 guyyaa boruu kan filataman ta'us sagantaan bahee ni agarsiisa. Itoophiyaan dhimma hidha haaromsaa irratti biyyoota yaa gadii waliin marii rakkoo jiru furuun itti fufiinsaan kan hojjettu ta'uu ministeerri bishaanii Enerjii fi annisaa Dr. Injiinar Silashii Baqqalaa himanii jiru. Ministeerichi Aljeeziraa waliin dhimmicha irratti mari'ataniiru jechuun gabaasa tajaajila oduu Itoophiyaa Mabeetta Shumaatu qindeesse. Ministeera bishaan jallisii fi enerjii Dr. Injiinar Silashii Baqqalaan Aljeeziraa tamsaasa afaan Arabaa waliin turtii taasisaniin Itoophiyaan hidha haaromsaa ilaalchisee waldhabdee uumamu mariidhaan furuudhaaf ni hojjetti jedhan. Marii dhimma teeknikaa irratti biyyoota yaa'a gadii waliin gaggeeffameen dhimmoota hedduu irrattis waliigaltee irra ga'amu Dr. Injiinar Silashii Baqqalaa himanii jiru. Kunis ta'e garuu dhimmoota mirga misoomuu biyyattii fuulduratti qabattee jirtu irratti dhiibbaa uumuu danda'an irratti of eeggannoo taasisaa jedhan. Legal issues that are. Marii kana irratti dhimmoonni seeraa kaan ifattis ta'ee dhoksaadhaan mirga misoomuu Itoophiyaa kan dhorkanidha. Kanaaf seerotaa fi dambiiwwan bahan irratti of eeggannoon gahaan ni taasifama. Waliigalteen biyyoota sadeenii gidduutti taasifame keessa 5 muraa tokko jalatti haala guutiinsi bishaanii marsaa jalqabaan wal qabate dursa waliigaluun akka barbaachisu irratti Itoophiyaan ejjennoo mataashee qabaachuudha. Dr. Injiinar Silashii Baqqalaan kan dubbatan. Ethiopia suggested and let's conclude first agreement.
Yaanni Itoophiyaan dhiyeessite guutiinsa bishaanii marsaa duraa irratti walii haa galluuti dhimmoota murteessoo ta'an hojii hidhichaa irratti ni haasofnaa isa jedhudha. Hojii hidhichaa ilaalchisuun dhimmi seeraa ka'u ijaarsa hidhichaarra kan darbedha. Kanarratti biyyoonni sadeen kan walii hin galle. Kanaafidha. Mariin kunis kan furmaata dhabeef. Kana ilaalchisuun keeyyata shammuraa lamarratti dhimmoota seera bulchiinsaa irratti xiyyeeffannoon itti laatamee kan hojjetamu ta'udha. Dr. Injiinar Silashii Baqqalaan kan dubbatan. Kanaafis mariin marsaa lammaffaatiin seerota hidhichaan ala jiran irratti mari'achuun ni barbaachisas jedhan. Maree sadee gaggeessummaa gamtaa Afrikaatiin gaggeeffamu Itoophiyaan yeroo tokkoyyuu hin gufachiisne kan jedhan ministirichi gufachiisaa jirti jechuun komiin biyyoota yaa'a gadiirraa ka'u sirrii akka hin taane dubbatan. Itoophiyaan hunda caalaayyuu marichi akka itti fufu gochuu fi hojjechaa turte jedhan. Haa ta'u malee Sudaan yeroo hedduu maricha addaan akka cituu fi sababa ta'aa turteenis kaasanii jiru. Kana booda Itoophiyaan hidha haaromsaan wal qabatee wal dhabdee ka'uun mariin furuudhaaf tattaaffii taasifamu cimsitee kan itti fuftu ta'uu Dr. Injiinar Silashiin himaniiru. Haa ta'u malee adeemsa keessatti wanti mirga Itoophiyaanotaatti bu'u seerotaa fi dambiiwwan keessatti yoo kan galu ta'ee fudhatama hin qabu jedhan. In good faith means not bring unnecessary. Marii kanarratti waliigaltee irra gahuu jechuun dhimma hidha haaromsaatiin ala dhimmoota hin barbaachifnee fi walxaxaa ta'an biroo fiduu dhiisuu jechuudha. Piroojeektiin hidha haaromsaa guddichi kan of danda'edha. Itoophiyaan fedhii misoomaa hedduu qabdi. Humna ibsaa waliin gahuu, oomishtummaa qonnaa dabaluu, damee bishaan dhugaatii ammayyeessuu fi indaastirii guddisuu ni barbaaddi. Kanaafis keeyyata gufuu mirga misoomuu lammiilee Itoophiyaatti ta'u kamuu seera ba'u kamuu keessatti hin keessummeessinu Itoophiyaan kana hin fudhattu. Biyyattii keessatti lammiileen miliyoona 65 ol ta'an humna ibsaa akka hin argannee fi hidhni kun rakkoo uummata kanaaf furuudhaaf hojjetamaa jira jedhan Dr. Injiinar Silashii Baqqalaa. Ministeerri bishaanii jallisii fi inerjii Dr. Injiinar Silashii Baqqalaa raawwii hojii ministeerichaa fi seektarootatti waamamni isaanii ministeerichaaf ta'e kan ji'oota ja'aan darbanii fi hojii ijaarsa hidha haaromsaa guddichaa laga Abbayyaa irratti miidiyaaleef ibsa kennaniiru. Itoophiyaan waa'ee ijaarsa hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa irratti Sudaanii fi Ijiptii waliin yeroo torba maree adda addaa yoo gaggeessitellee milkaa'uu fi waliigaluu hin dandeenye jedhan ministeerri bishaanii jallisii fi inerjii Injiinar Silashii Baqqalaa. Qajeeltoo waliigaltee biyyoota sadanitti alatti dhiibbaan qaqqabsiisuuf yaalamaa jiru fudhatama akka hin qabnes ibsaniiru. Kaayyoon Itoophiyaa qabeenya bishaanii qabdu sadarkaa gaanfa Afrikaatti tajaajila dinagdee fi inerjiitiif oolchuudha kan jedhan Dr. Injiinar Silashii Baqqalaa. Ejjennoon Ijiptii erga ani bishaanichaa hin fayyadamne isinis hin fayyadamtan kan jedhudha jedhan Dr. Injiinar Silashii Baqqalaa. Ejjennoon kun immoo madaallii kamiiniyyuu fudhatama hin qabu jedhaniiru. Gama Itoophiyaatiin garuu biyyoota lamaan waliin mari'achuufis ta'e waliigaltee irra ga'uuf yoomiyyuu qophiidha jedhaniiru. Sababa yaadota faallaa kaasuu Sudaanii fi Ijiptiin garuu hojiin ijaarsaa hidhichaa hin dhaabbatus jedhanii jiru. Raawwiin ijaarsichaas yeroo ammaa dhibbantaa 78.3 irra akka ga'e kan himan Dr. Injiinar Silashii Baqqalaa xumura bara kanaattis parsantii 81.3 irra gahuu fi hojjetamaa akka jiru ibsanii jiru. Ji'oottan jahan darban keessatti hanqinni kuufama dhiigaa akka hin uumamnee fi deeggarsi hawaasni taasise olaanaa ta'uu ministeerri fayyaa Liyaa Taaddasaa himaniiru. Ji'oottan jahan darban keessatti arjoomni dhiigaa bal'inaan gaggeeffamuunsaa sababa COVID-19tiin rakkoon akka hin uumamneef gahee olaanaa taphachuus ibsaniiru. Duula olaantummaa seeraa kutaa kaaba biyyattiitti gaggeeffame irrattis hanqinni dhiigaa akka hin uumamne taasisuun miseensota raayyaa duula kanaan miidhamaniifis deeggarsa taasisaa tureeras jedhameera. Daarikteerri Indoonekshinii raayyaa ittisaa Meejar Jeneraal Mohaammed Tasammaa lammiilee Itoophiyaa dhiiga arjoomuun duula olaantummaa seeraa irratti kanneen miidhaman akka yaalaman taasisanii fi galata qaban ibsaniiru. Daarikteerri olaanaan baankii dhiiga Itoophiyaa Yaaregaal Baante dhiigni nama tokko nama biraaf kennamuu fi guyyaa 5 hanga guyyaa 42tti qofa kan turu waan ta'eef hawaasni biyyattii deeggarsa dhiigaa taasisaa jiru itti fufuu akka qabus waamicha dhiyeessaniiru. Garaagarummaa uwwisa bu'uuraalee misoomaa naannolee gidduu jiru furuu fi walitti hidhamiinsa isaa cimsuu fi naannolee fi qooda fudhattoonni gahee isaanii bahuu qabu jedhameera. Sadarkaa federaalaatti ijaarsa bu'uuraalee misoomaa fi ulaagaa akkasumas qoodiinsa baajataa fi raawwisaa irratti mariin pirezidaantonni naannolee fi qooda fudhattoonni federaalaa jiranitti qopheessummaa mana maree federeeshiniitiin taa'ameera. Marii kana irratti Daarikteer olaanaa abbaa taayitaa daandiiwwan Itoophiyaa Injiinar Habtaamuu Tagany ijaarsa daandilee kanaan dura eegalamanii dafnee xumuruudhaan piroojektota fuula duraa naannolee fi qoodamuu karoora maastar pilaaniitiin akka hoogganamu haala qorannoon dhiyaachuun isaa ibsaniiru. Qorannoo kana keessatti tarsiimoo fi seeronni ittiin hoogganamu akka jijjiiramuu dubbataniiru Injiinar Habtaamuu Tagany.
Bu'uuraaleen misoomaa naannolee gidduuttis yeroo diriiruu walitti hidhamiinsa akka qabaatu ta'us himaniiru. Naannolee fi federaalli hojii bu'uuraalee misoomaa yeroo hojjetan aangoo fi itti gaafatamummaan wal makee waan jiruuf pirojektoota naannolee fi federaalaa jedhamee rakkoo mudataa ture marii amma taasifamu kanaan akka hiikamuu malus ibsameera. Garaagarummaan uwwisa bu'uuraalee misoomaa naannolee gidduu jiru dhiphisuu fi baajata ramadamu qofaaf sirreeffama osoo hin taane federaalli fi naannoon hangam hojjechuu akka qabu gahee isaanii hagam akka ta'e jedhu yoo sirreeffame furmaata akka argatu waltajjii kanarratti ibsameera. Kutannoonni qonnaan bultoonni naannoo Oromiyaa hiyyummaa injifachuuf agarsiisaa jiran kan jajjabeeffamudha jedhan sadarkaa pirezidaantiitti aanaatti hoogganaan seektara misooma baadiyyaa Dr. Girmaa Amantee. Jilli Dr. Girmaa Amanteen durfamuu qamadii jallisiidhaan godina Shawaa Bahaa aanaa Fantaalleetti misoomaa jiru daawwateera. Gabaasa OBN olaanaa yaaddisaatu qindeesse. Naannoo Oromiyaatti kuduraa fi muduraa jallisiidhaan misoomsuun qonnaan bultoota biratti baratamaadha. Yeroo ammaa garuu mootummaan naannoo Oromiyaa qamadii jallisiidhaan qonnaan bultoonni akka oomishaniif deeggarsa taasisaa jira. Godina Shawaa Bahaa aanaa Fantaallee gandoota Sarawabii fi Algeetti qamadiin jallisiidhaan misoomes daawwatameera. Gandoota kanatti qonnaan bultoonni qonna jallisii qamadii irratti hirmaatanis oomisha kanarraa callaa gaarii argachuudhaaf kan abdatan ta'uu himani. Muummichi ministeera keenya qamadiin biyya alaatiin hin galu qamadiin biyya keessatti oomisheetu moo kan horsiisee bulee qotee bulaan tokko of danda'uu qabaa waan jedhan. Qamadiin duraan deeggarsanoo biyya alaatii dhufee gaafa sitti hongeen buraan asitti nama biyyattii sana dhaqqabu garra dhuftilleen. Ardhammoo qamaduma san yoo callaa asitti barreen gaddaa fuunee mana keenya sitti kumtaalan teessifnu qamadoo biyya alaa asitti dhufisantu asitti ardhammoo deebi'ee oomishni biyya teenya keessatti oomishameedha. Lafti teenya sin altee wanjusantu nu amansi. Sadarkaa pirezidaantii taanaatti qindeessaan seektara misooma baadiyyaa Dr. Girmaa Amantee oomisha qonnaan bultootaa kana daawwachuudhaan jajjabeessaniiru. Bulchaan aanaa Fantaallee obbo Sisaay Baqqalaa oomishni qonnaan bultootaa bifa qulqullaa'een gabaaf akka dhiyaatuuf hojjechaa jirra jedhani. Gaaffiin uummataa inni guddaan gabaa irratti nu haa cimu waan jedhudha. Wanni gabaa cimuu qaba malee wanti biroo waan gaariidha. Godina Shawaa Bahaatti oomishni qamadii yaaliirra ture. Bara kana aanaalee hundatti hojjetamaa jira jedhan hoogganaan waajjira qonnaa fi qabeenya uumamaa godina Shawaa Bahaa obbo Kaffaalee Lammaa. Bara dheenggaddaa fudhanne hektaara 765 irratti oomishne yaaliidhaaf jechuudha aanaalee 3 keessatti misoomsaa kan turre. Bara kana garuu aanaalee qabnu hunda keessatti gara gandoota 45 ol lafa hektaara 9,500 ol jechuudha yeroo ammaa kana haala amma bareedu kanaan qamadiin uwwifamee kan jiru ta'uu isaati. Qonnaan bulaan keenyallee miira dorgommii keessa galee bakka hundatti jechuudha. Duraan naannoo gammoojjii qofa irratti kan xiyyeeffate naannoo gammoojjii qofa odoo hin taane qamadii kana gammoojjii irratti illee badda daree irratti illee baddaa irratti illee oomishuun akka danda'amu. Sadarkaa pirezidaantii taanaatti hoogganaan seektara misooma baadiyyaa Dr. Girmaa Amantee fakkeenyummaan qonnaan bultoonni keenya oomisha irratti argisiisan kan jajjabeeffamudha jedhani. Of danda'uu irra darbitanii warra biraallee gargaaruu waan dandeessaniif deeggaruu waan dandeessaniif akkas kan godhan warri jallisii Fantaallee irraa boqqolloo dursee oomishe. Shunkurtaa dursanii oomishan dhannee ilaallee turre nu kana booda nu gargaartu tun taane nama biraa gargaaraa nuun jedhan. Isinillee kanaaf qamadii biyya alaatti galu hambisuu duwwaa tun taane hojiin isin asitti hojjettan karoora mootummaan wabii nyaataatiin of danda'uudhaaf baafate seeftineetii keessaa uummata keenya baasuudhaaf karoorfate sana gandi itti milkaa'u keessaa tokko ganda Saaraweebaa kana. Kanaafis hojii fakkeenya ta'uuf hojii sanaaf gumaachuu hojii galma sana milkeessu arginee jirra. Kanaafis gammachuu guddaatiin natti dhaga'amee jira. Oomishni kun yeroo gabaaf dhiyaatutti qonnaan bulaan gatii gaariin akka gurguratuuf hojjechaa jiraachuu kan ibsan ammoo itti gaafatamtuu taantuu ejensii misooma gabaa Oromiyaa aadde Hawwaa Ahimedidha. Waajjirri qonnaadhaa fi ejensii misooma gabaa waliin hojii kana kan hojjennu qonnaan bulaan keenya hanga dakaatti gandaaf gandaa gaditti illee godinaalee qabnu hundumaa dabalatee odeeffannoo gabaarraa argachuu qaba. Maaliif oomishe sanarraati galiin isaaf malu maal kan jedhamu san odeeffannoo gabaa argachuun isaa dirqama ta'a. Oomisha sana waan isaaf malu sana argachuudhaaf gurgurachuudhaafis kan biraan daarektoreetiin kan biraa walitti hidhamiinsa gabaati. Walitti hidhamiinsa gabaa yeroo uumnu waajjira qonnaa wajjin kan hojjennu sababni isaa piraayis koostii yeroo baasnu lafa hektaara tokkorraa qonnaan bulaan keenya hangam argachuu qaba gatiin isaaf malu maali kan jedhamu sanas duukaa ilaalla. Yeroo walitti hidhamiinsa gabaa uumnu san gabaa biyya keessattis gabaa biyya alaatti irrattis nu hojjenna. Naannoo Oromiyaatti giddu galeessaan misooma jallisii qamadiin marsaa duraatiin qamadii kuntaala miiliyoona 7 argachuuf
abdachiisaa ta'uu biiroon qonnaaf qabeenya uumamaa Oromiyaa beeksiseera. Godinaalee Oromiyaa hunda keessatti marsaa lamaan lafa hektaara 300 jallisiin misoomsuuf xiyyeeffannaan itti kennamee hojjetamaa jiras jedhameera. Hawwii Taaffasaa dabalataa qabdi. Hojii misooma jallisii qamadii hojjetamaa jiru ilaalchisee hoogganaan biiroo qonnaa fi qabeenya uumamaa Oromiyaa obbo Dhaabaa Dabalee ibsa miidiyaaleef kennaniiru. Biirichi misooma qamadii jallisiin misoomsuu irrattii fi oomisha alaa galan biyya keessatti oomishuun bakka buusuuf xiyyeeffannaa olaanaa itti kennee hojjechaa jiraachuu obbo Dhaabaan himan. Marsaa duraatiin lafti hektaara 100 fi 60 ta'uu qotame dhibbantaa 80 kan ta'u ammoo facaafamee kunuunfamaa akka jiruu fi oomisha kumtaala miliyoona 7 argachuuf abdachiisaa ta'uu obbo Dhaabaan dubbatan. Karoora marsaa tokkoffaa qabanne keessa yoo galal lafa qotuudhaan harka 100 keessa 90 ol raawwannee jirra. Facaasuudhaanis harka 100 keessa 80 ol xumuramee jira. Yeroo ammaa kanatti qamadiin lafti qamadiidhaan uwwifamee fi iddoo tokko tokkotti immoo gahee oomisha illee kan walitti qabu jalqabanii jira. Kanaaf lafti qamadiidhaan uwwifame gara lafa hektaara 130 ol uwwifamee haala gaariirra kunuunsa gaariidhaan qoricha adda addaa argachuudhaan kunuunsa argachuudhaan waan barbaachisu gochuudhaan marsaa kanaan qamadiin akka waliigalaatti tilmaamaan hin arganne jennee kan yaan giddugaleessaan gara kuntaala miliyoona 7 hin arganne jennee yaalla marsaa kana. Jallisii marsaa lammaffaatiin ammoo lafa hektaara 200 ta'uu misoomsuun qamadii oomishuuf xiyyeeffannoon hojjetamaa akka jiru ibsan. Marsaa lammaffaadhaaf immoo qophiin barbaachisaa ta'e xumuramee jira jechuudha. Kanaaf marsaa itti aanutti hektaara 300 keessaa kanaaf gara hektaara 170 kan ta'udha. Irratti daballee hektaara 200 ol muuxannoo marganirraa kaanee walumaa gala hektaara 300 jennee qabanne sun yoo xiqqaate isa xumuru yookaan immoo isaa ol raawwachuudhaaf sadarkaa dandeenyurra geenyee jirra. Kanaaf naannoon keenya godinaaleen naannoo keenya godinaaleen Oromiyaa keessa jiran hundi aanonni kanaaf haala mijaa'aa qaban hundi kana keessatti hirmaatanii ammas marsaa lammaffaadhaaf jallisiidhaan akkasumas immoo arfaasaadhaan qamadii oomishuuf dabalataanis oomisha gara biraas haaluma wal fakkaataadhaan oomishuuf qophii jalqabaa fidnee gara qonnaatti gallee jirra. Keessattuu hojiin bunaa, shaayii, kuduraa fi muduraalee irratti xiyyeeffachuun hojjetamuun akka irra jiraatu ibsuun yeroon kun hojii misooma sululaa yeroo itti hojjetamaa jiru waan ta'eef hojiiwwan qonna gannaatiifis qophii barbaachisu taasisuun barbaachisaadhas jedhaniiru. Dabalataan qophii hojii gannaati. Bara kana bara fuuldura keenya jiru hojii ganna oomishnus oomisha keenya karaa baay'eedhaan qamadii ta'uu danda'a, garbuu ta'uu danda'a, boqqolloo ta'uu danda'a. Oomisha istiraatejik ta'an dibataa ta'uu danda'a, alergiidhaaf ta'an nyaataaf kan oolan, indastiriidhaaf kan oolan isaan kana hunda ganna kana bal'inaan oomishna waan ta'eef isaaf immoo of qopheessuu yaadaan of qopheessuun karoora keessa galfachuun baay'ee barbaachisaa waan ta'eef dhimmoota kanarratti xiyyeeffannoodhaan akka hojjennu dhaamsa koo dabarsuun barbaada. Hojiin qamadii misoomee jiru kunuunsuu kan ga'e seeraan sassaabuu fi industirii waliin walitti hidhamiinsa gabaa uumuun akka barbaachisus obbo Dhaabaan dhaamaniiru. Biiroon eegumsa fayyaa Oromiyaa hojii ittisaa fi to'annoo dhukkuba HIV/AIDS irratti dagannaa uumamaa jiru hambisuuf hojjechaa jiraachuu beeksiseera. Tatamsa'iin HIV/AIDS fi dagannaa dhukkubichaan wal qabatee mul'ataa jiru hir'isuudhaafis abbootii gadaa fi abbootii amantaa waliin mari'atameera. Dabalataa akka ta'an nutti qindeessine. Deeggarsa ogummaa biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaatiin gumii dhaabbilee amantaa Itoophiyaan kan dalagamu walitti hidhamiinsa qoricha farra HIV/AIDS yaalamtoonni haala walitti fufiinsaan akka fudhatan taasisuuf tajaajila hafuuraa deeggaruu piroojeektii peeppifaariin kan hojjetamudha. Abbootiin amantaa ittisaa fi to'annoo HIV/AIDS keessatti gahee guddaa akka qaban waltajjicha irratti himameera. Haala qabatamaa HIV/AIDS'n dinagdee hawaasummaa fi siyaasa biyyaa irratti miidhaa guddaa akka qaqqabsiisu ogeessi hordoffii fi gamaagama sagantaa ittisaa fi to'annoo HIV/AIDS biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaatiin waraqaan qorannoo barreeffamaa dhiyaate irratti mari'atameera. Hawaasni dagannaa keessaa bahuun ittisa dhibee kanaa irratti xiyyeeffachuu akka qabu dursitoonni amantaa garaagaraa waltajjicha irratti argaman himaniiru. Kana irratti fayyaa ijoollee keenya dhiisaati fayyuma biraa irratti hojjenna waan ta'eef biyyi keenya kana gaataatu akka badhaatu
biyya kana akka nagaadhaan jiraannu keessa ijoolleen keenyas akka dhukkubsan irra kana bal'ina irratti hin hojjenne. Of daganne dagachuun kun dhaabbatee too of eeguu waa'ee kanaa labsuu barsiisuu mariisisuu hin barbaachisa. Irraanfachuutu dhufe yaallessuutu dhufe baramuutu dhufe baramee waa tokko akka duraanii nahamee sodaatamee baqatamee of eeggannoon isaa xiqqaachuu jedhee lamana. Hanqina addaan kutuu dawaa dhibee HIV/AIDS hambisuuf qaama dhimmi ilaallatu xiyyeeffannoon hojjechuu qabaas jedhanii hirmaattonni kunneen. Ijoollee maal qoricha keessa addaan kutaa jennee gaafanne fagoodhaa dhufu loogeetu irra ga'a namoota loogeetu ga'a maaliif dhuftes ila namitti dhukkubsattuu sun jedhuun kanaaf maal godhu hin baqatu qoricha isaanii addaan kutanii kana qabaa namichi kun akka hin jenne hin baqatu. Kanaafuu xabalas qoricha sanis fudhachuun homaa rakkina hin qabu. Nam tokko ofii isaatii jedhee of eeggachuu qaba, maatii isaatii jedhee of eeggachuu qaba, biyya isaatii jedhee of eeggachuu qaba, dhala isaatii jedhee of eeggachuu qaba. Namoota 10,000tti lakkaa'antu immoo waldaa 130 keessa jira. Kanaaf gama sanaan qaamni mootummaas ta'e miti mootummaan xiyyeeffannootti laate waldooliin kun illee akkamittiin gargaaramu isa jedhu otuu furmaata argate. Hoogganaan biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaa Dr. Mangistuu Baqqalaa waltajjicha irratti argamuun hojimaanni qorannoo HIV/AIDS fooyya'uu eeruun dawaa barbaachaaf deddeebbiin akka hir'ates himaniiru. Tarsiimoon qorannoo HIV jijjiiramaa jira. Dur dhaabbilee fayyaa dhaqee namni iccitiin kiyya bahinnaa laata. Bahanii ollaa kiyyatti dubbatinnaa laata. Fira kiyyatti dubbatinnaa laata. Akkas ta'innaa laata. Akkas cinqamaa ture namni. Yeroo ammaa garuu namni waan ittiin qoramu san fudhatee dhaqee mana isaatiitti qoramuu hin danda'a. Tajaajilli akkasii jalqabaa jira. Self test ka jennu jecha. Firii qorannoo garuu akka hin dogongorre deeggarsa ogeessa fayyaa argata. Hojjettoonni ekstenshinii fayyaa deeggarsa kennuuf. Haalli qorichitti kennamaa jiru amma ji'a 3tti ji'a 6tti qoricha kennuun jalqabamee jira. Namni ji'a 6 koottu torbee 2 koottu akkas jedhamu kun dhamaatii isaa baadiyyaa keessaa daandii meeqa adda kutee kan nurra dhufee yaalamaa jiru inni fooyya'ee jira jechaadha. Abbaan taayitaa daandiiwwan Oromiyaa Pirojektiiwwan daandii fi riqicha naannichaa keessatti eegalaman xumursiisuu fi hordoffii barbaachisu taasisaa jiraachuu beeksiseera. Daayirektiirri olaanaa abbaa taayitaa daandiiwwan Oromiyaa Injiinar Dajanee Fiqaaduu turtii TV waliin taasisaniin pirojektiiwwan baajannii qabamee fi hojjetamuu jalqabanii xumursiisuu fi manni hojii isaanii xiyyeeffannoon hordofaa jiraachuu eeruun qorannoo ji'a 6 keessatti gaggeeffameen riqaalee 72 hojjechuu fi karoorfamaa keessaa 48 xumuramuu himanii jiru. Qorannoo ji'a 6 gaggeessinee turre daandii 72 riqaalee 72 fi daandii sararaan jechaadha kiiloomeetirii miti daandii immoo sararaan 17 ta'an xumuruudhaafidha kan karoorfame bara kana keessatti jechaadha. Ji'a 6 keessatti daandii xumuruudhaaf amma yoonaa kan fiixarra ga'e kan xumurre hin qabnu garuu xumuruudhaaf waggaarraa hojii raawwachuu qabnu parsantii 57 hanga 60tti xumurreerra jechaadha. Parsantii yoo amma hafe parsantii 40 isaatu hafa jechaadha kan waggaarraa kan daandii. Riqaalee garuu riqaalee 72 xumurra barana jenne keessaa ji'a 6 kana keessatti riqaalee 48 xumurreerra sadarkaa godinaatti jechuudha. Pirojektiiwwan jalqabamanii xumursiisuu fi hojii hanga ammaatti hojjetame jajjabeessaa ta'ullee kontiraaktaroonni muraasni bulchiinsa kontiraataa hordofuu dhabuun harkifannaan uumamuu kan himan Injiinar Dajanee Fiqaaduu kontiraaktaroonni kanneen adda baasuunis tarkaanfiin fudhatamaa jiraachuu himanii jiru. Bulchiinsi kontiraataa keenya hojiirra oolaa jiramoo hin jiruudha inni guddaa. Inni lammaffaan akkaataa seera bulchiinsa kontiraataa waadaa waliigaltee keessa galeen nama hojjetaa jiru immoo gorsaa hojjetaa jiru immoo kontiraaktara hojjetaa jiru immoo piroomoot gochuu qabna. Onnachiisuu qabna. Hojii biraa kennuufii qabna. Sartifikeetii kennuufii qabna. Beekamtii kennuufii qabna. Jalqabneerra amma kana. Inni immoo hojii isaa irratti arcaatii fide, kufaatii fide, hawaasaa fi uummataa fi mootummaa walitti buusaa jiru. Inni kun immoo innis itti gaafatamuu qaba. Abbaa taayitaa konistirakshinii Oromiyaa faana innis kanas jalqabneerra. Hojiin ittiin kennamu hojiidhaan caalbaasii dorgomuu hin danda'ani yoo dorgomanis takkaa'uu bahu jechuudha. Kun kana hojiiwwan ijoo sadan kana cimsineetu itti deemna jechaadha. Amma sadarkaa kanatti jirra amma. Kanaan immoo bu'aa finneerras.
Abbaan taayitaa daandiiwwan Oromiyaa pirojektiiwwan daandii fi riqaalee sadarkaa naannootti hojjetamanii fi baajata birrii biiliyoona 4.3 ramadee hojjechaa kan jiru ta'uu ragaa waajjira abbaa taayitaa daandiiwwan Oromiyaa irraa argame ni mul'isa jechuun kan gabaase Fayyiraa Margaati. Yaaddoo weerara COVID-19 irraa baraaramuu fi qajeelfamoota of eeggannoo vaayirasichaa sirnaan hojjechaa hojiirra oolchaa akka jiran barattoonni fi barsiisonni magaalaa Bishooftuu himaniiru. Waajjirri barnootaa bulchiinsa magaalaa Bishooftuus dagannaa hawaasaa wal qabatee rakkoo dhufuu malu hambisuu fi dursarraa eegalee qophii ta'uu beeksiseera. Teediroos Tolaa. Hawaasa biyya kanaa biratti of eeggannoo fi ittisa weerara vaayirasii kooroonaa irratti dagannaa guddaan jiraatus manneen barnootaa hoo maal fakkaatu jechuuf gara godina Shawaa Bahaa bulchiinsa magaalaa Bishooftuutti qajeelle. Manneen barnootaa mootummaan bulchu lama mana barnootaa karaa horaa sadarkaa tokkoffaa fi mana barnoota sadarkaa lammaffaa Adaa Moodeel jedhaman millachuudhaaf yaalle. Barattootni dubbisnes hubannoo vaayirasicha ilaalchisuun qabanii fi of eeggannoo gochaatii jiran nutti himan. Gizimuu hundaa nu gorsan bara barumsatti manatti of eegaa koronaan baay'achaa jira nuun jedhan nus immoo wanna san dhageenye meetirii lama irraa fagaannee kilaasii keessattis wanna deeksii tokko irra teenye kophaa teenye bara akka waliin tuttuqne akka waliin hin gunneef nu gorsaa jiranii maaksii keenyas qaaraan kaawwanne boruu qayyarachuudhaafis miiccachuudhaafis nu gorsaa jira. Dhiyeessiin meeshaalee qulqullinaa of eeggannoo vaayirasichaatiif mootummaan kennuu fi maatiin barattootaas dhiyeessanitti fayyadamaatii jiraachuu barattootni kunniin dubbataniiru. Keenyaan godhannaa sammuu namaa aggaa dhufnu gara timirteetti gara mana barumsaa aggaa seennu teessoo keenyarra nama tokkoon ta'a teessoo keerra nama tokkoon ta'a hoo dhufnu maaksii keenyaan godhannaa hoo seennu ooyinnaan lakkaa'amnaa harka keenya ni dhiqannaa hazaan daree keessa seennaa. Wambarii tokkorra nama tokko teenya. Timirti beetira maaksii lama arganneera. Warris tokko ni bitan sadii goone torban yoo sadii waan barannuufu amma yoo warra tokko kaawwanne borummoo danan biraa kaawwanne jecha. Akkasitti saanitaazeeriis akkasitti nuuf godhaatu barachaa jiru. Of eeggatu jechaadha. Hawaasa biratti of dagannaan waa'ee vaayirasichaa jiraatus barattootni of dagatanii fayyaan isaanii akka hin miidhamneef hubannoo gahaa kennaatii jiraachuu ammoo barsiisotni ni dubbatu. Wanni ani barsiisaa jiru waa'ee sirna hargansuu irratti sirna hargansuu kana keessa ammootu koovidiin kan miidhu sirnuma hargansuu kana waan ta'eef isaan qabanneetiniin barattoota waa'ee hubannoo isa qofa kana duras qabsiisneerra ammas ittuma jirra maaliif of dagannaan tokko jiraachuu danda'a barattoota jidduuttis kana guyyaa guyyaadhaan hordofuudhaan guyyaa guyyaadhaan laaluudhaan wantoota adda addaa barattootas laalaa duukaa hordofaatiin gargaaraa jirra. Hooggantoonni manneen barnootaas bu'uuraalee adda fageenya barattootaa eeguudhaaf gargaaran koree hubannoo fi to'annoo COVID-19 hundeessuurraa eegalamee maloota deeggarsaa fi kenniinsa barnootaa manneen barnootaa keessatti babal'isuuf hojjetamaatii turuu ibsan. Haaldureewwan adda addaa qopheessuudhaan haalduree sana irratti sirriitti qophoofne tokko daree qopheessuurraa kan ka'e akkasumas daree keessatti ammootu teessoon barataa tokko akka ta'aniif daree qopheessinee daree san keessatti ammoo teessoon qopheessinee akkasumas ammootu yoo seenan yoo ba'an akkamitti akka isaan harka isaanii dhiqachuu qaban eessatti akka dhiqachuu qaban bishaaniif saamunaa qopheessinee simachuudhaaf qophii gahaan taasifameeti eegee qophiin gahaan taasifameen booda mirkanaa'ee qaamni waajjira bulchiinsa magaalaa Bishooftuus egaa mirkaneeffateen booda manneen barnootaa irra deemee eega mirkaneeffatee booda gara barnootaatti dhufne jechaadha. Itti gaafatamaan waajjira barnootaa bulchiinsa magaalaa Bishooftuu yaaddessummaa weerara COVID-19f jecha barnootni eegalamuun durattis qophiin loojistikii gahaan taasifamee hojjetamaatii turee jedhan. Keessumaayyuu pirootokoolii koovidii eegsisuu keessatti daree barnootaa tokko keessatti barataan 25 akka taa'u teessoo tokkorra immoo barataan tokko taa'ee manneen barnootaa hundinuu immoo iddoo harka dhiqannaa akkasumas maaskii akkaataa biiroon barnoota Oromiyaa nu kenneen barataa tokkoof maaskii lama akkaataatti kennaa turreen barnoonni kun akka eegalamu ta'ee jira jechuudha. Maatii fi hawaasni guutuun itti gaafatama fayyaa barattootaa weerara vaayirasichaatirraa eeguu akka qabanis himameera. Bulchiinsa magaalaa Bishooftuutti manneen barnootaa dhuunfaa fi kan mootummaa 91 ammatti immoo barattootni 51 caalantu barnootarra jiru. Of eeggannoo vaayirasii kooronaatiif bulchiinsa magaalichaatti meeshaalee qulqullinaa dhiyeessuu irratti tumsi dhaabilee dhuunfaa kan mootummaa fi miti mootummaa jajjabeessaa ta'us odeeffanneerra. Gara oduu maddeen alaarraa argannetti wayita dabarru pirezidaantiin Ameerikaa Joo Baayiden